Akkam jirtan maatii YouTube chaanaalii keenya irraantan wanni qabadhee isin dhufe YouTube thumbnailii maal akka ta'ee fi barbaachisummaa isaati. YouTube thumbnailii bareeda diizaayin godhuun viidiyoon keenya viewer guddaa akka argatuu fi chaanaalii keenya akka guddatullee kan godhudha jechuudha. YouTube thumbnailiin kun small preview image for video design to attract click akka namni tokko click godhuuf viidiyoo erga dalagne booda suuraa tokko lafatti design godhanneeti YouTube thumbnail sizeedhaan jechuudha. Akkuma viidiyoo upload gooneen suuraa san finnee irra keenya suuraan sun kan nama harkisu ta'uu qaba, kan namni click godhee viidiyoo siif daawwatu ta'uu qaba. Akkuma barreeffama kana irratti argaa jirtan faayidaan isaa first impression jedha. Milluu duraa jechuun akka namni viidiyoo san akkanatti scroll osoo godhu YouTube argee attract gootee akka namni click godhee viidiyoo kee ilaalu siif godhaa jechuudha. Kan biroo immoo high click through rate kan jedhu dabala thumbnailota ati dalayde kan biroo fi kana wal madaalchisee siistemni YouTubeedha. Sadarkaa kanaaf plus algoritmii YouTube keetillee ni dabalaa jechuudha. Inni biroo immoo watch time fi brand recognition dha. Brand recognition jennu viidiyoon kee thumbnailota walitti dhiyaataniin bareedee yoo dalagame scroll yeroo godhanis audiensiin kee recognize dafeeti godha jechuudha. Kan biroo viidiyoon kee hedduminaan laalame jechuun related contentiin adda bahee akka audiensii kee bira gahu godha. Inni biroo set expectation kan jedhu immoo thumbnailiin kee yoonii fi akkasii beekamtii argatee YouTubein kee click rate qabaate match yookaan related contentiin adda bahee fi akkasitti namni tokko viidiyoo biroo gulaalee kan itti aanus qulqullina isaatiin itti dhiyaate yookaan immoo drop out ta'a jechuudha. Kanaafuu thumbnailii bareedaa dalaganii YouTube irratti maxxansuun barbaachisaadha jechuudha. Kan biroo immoo attract the right audience and keep them engaged. Namni audiensiin kee akka engage godhudha jechuudha. Like godhu, comment godhu, reaction adda addaa akka baay'atu. Biroo immoo thumbnailii bareedaa dalaguudhaaf key element of unique thumbnail kalaroota tekstii keetii filachuu qabda. Bold text colorii, text colorii large kan ta'e jedha. Easy to read even in small screen. Screen illee xiqqaa ta'u kan qaceelee mul'atu jechuudha. Imeejiin ati fayyadamtu immoo imeejii quality qabdu ta'uu qabdi. Backgroundii yoo kaasuun barbaachise backgroundii irraa kaaftee haariyatti kan design goote ta'uu qaba. Inni biroo expressive face emotion ta'uu qaba. Imeejii san irratti fuula attract nama godhu gochaa content isa wajjin wal fakkaatu ta'uu qaba jechuudha. Akkaataa namni click godhuuf. Inni design qulqulluu ta'e kalaroota ati fayyadamtu consistent brand jechuun kalara contentii keetii wajji deemu yeroo hedduu kanatti post gootu san audiensiin kee beekee chaanaala keetiif recognition kannaa kan deemu. Yeroo kana hojjennu wanti nuti irraa eeguu qabnus ni jira. Misleading image fayyadamuu qabna. Image contentii keetii wajjin deemne audiensiin kee hogguu click godhe wanta contentii wajji adda fagaatu. Kan biroo immoo too much textiin itti baay'achuun qabu. Gabaabsitee bold ta'e kan bilbila xiqqaa hunda irratti mul'atu ta'uu qaba. Low contrast high contrast ta'uu qaba jechuudha. Fade kan ta'e ta'uu hin qabu. Fi wantoota kana yoonii fi YouTube keenya akka viidiyoo maxxansineen thumbnail bareedaa irra keenya fayyadamne YouTube viidiyoo san irratti viewer hedduu arganne itti milkaa'uu dandeenya. Waan dhaggeeffataniif galatoomaa isiniin jenna.